Barakum lama fi soddomatti nama dhibba kan hojii qabu keessaa namni 37 ol hojii dhabuuf deemaa ja'ame. Qaroomaa wal qabatee wanni as deemaa jiru nama sodaachisa. Sababaan namni dilli kun hojii dhabuuf maali? Soorri qalbii eegalee jira. Kun raadiyoo Nuural Hudaati. Raadiyoon Nuural Hudaa sagalee uummata bal'aati. Nuural Hudaan soora qalbii musliimaati. Nuural Hudaa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردفتو نور الهدى كبجمو أكم جرتن الحمد لله ثم الحمد لله هيم ربي قداتين هر أسنك يا ولد رجاني جرة بريسان سينا إسرائيل إيلم بابي إسرائيل ديغا موفي بروجكتين زيونستي تمر مفخاته جتشون وانتوتا ديغا منسا إسرائيل سفسي ساجران كبت إيشان بريس إسرائيل ديغمون إفا قبصاوني فلسطين بكا دوا أرقمو ملغوتوف قوب أو قبانيس جي إيلان بابي مقالة إسرائيل بلشاجرتو هايفا تيبس غازت استو تافكنين تمر بروجكتي زيونستي سرشكا والفاتا في دررم الإيرا الرجرة وأنا مدبو وايه هجري كينيا دوباتشونو جبات تمر كناف قوباو قبنا جتشون يهودو تفدام سدبرسي ديغمينسي بروجكتي زيونستي خنا سدركا جلق أبارجر ديغمينسا خنا أولچو يوخين هنگدن دينيوت يروسا بودا أنصوف سببا غاري هاتان جتشونيس رام سدبرسي أكيلان بابي جدتي كابتن جلق أبا موتوما إسرائيل ديغا جرتو أكتوبر 4 والأمانتا يهودا جدو بدولا لولي هاماس نوراتي بني واللبين تينياكا قدتو تاسيسي hawaasni Israa'el kan amantii Yahudaatiif dantaan qabnee fi kan amantii jabeessu waan hedduu irratti wal dhabuun akka diinaatti wallaalaa dhufe. Paapeen itti fufuun jibbaa fi qeeqnii hamaan hoggantoota siyaasaa jidduu jiruus hawaasa miidhe. Wal hubannaan yookiin dhaabni simintoo wal dhibdee teenye jidduu jiru diigamuun kun nagaya biyyaatiif sodaachisaadha. Eega dubbiin sadarkaa ammarra jirru kana geesse ammoo dhaabni simintoo diigame kun deebi'ee waan dhaabbatu natti hin fakkaatu. Deebinee waliin hubannuu je. Qabxiin lammeessoo Falastiinotaaf akka addunyaatti deeggarsa kanaan dura argameen beeynitu taasifamaa jira. Akkasuma mootummoonni dhaabbilee fi beeytonni hedduun kaayyoo fi qabsaa'ota Falastiinitti dabalamaa jiran. Haalli kun asiin dura sirna apartaayidii Afrikaa kibbaa kuffisuuf gargaaree ture. Wanti kun uummata naannicha jiru sirna kana akka kuffisaniif kakaasa. Sadeessoo lammiileen Israa'el qabeenya qabanii fi hin qabne jidduu qaawa guddaatu argame. Ija tokko laalamuu fi wal hubannaan hin jirtu. Akkasuma sababa lola roga adda addaatiin gaggeessaa jirruuf diinagdeen mootummaa Israa'el akka malee dadhabaa dhufte. Kana hambisuuf wanni akka karooraatti qabannees dukkana kana caalu. Afraffaa hawaasa Yahudaa kaabaa fi kibba jiran lola kanarraa eeguu dhabuun keenya diigamaaf nu saaxilaa jira jedhe. Komiin afraffaa irratti inni kaase kun humni tika Israa'el laafuu wal qabata. Gareen naannichatti Israa'eliin lolaa jirtu hundi rokkeeta walakkaa Israa'el dha'u hedduu horan. Akkasuma diroonii qilleensa Israa'el irra bobbaasuun bakkoota murteessoo suuraan odeeffannoo walitti qabataa oolan. Kun ammoo sodaa guddaa lammiileetti fide. Qabxiin shanaffaan ammoo ejjennoo dhaloonni haareen qabani. Dhaloonni Yahudaa ammaa kanneen Israa'el keessa jiranii fi Ameerikaa jiranis ejjennoo abbootaa faalleessaa jiran. Israa'el qubsuma nagayaa uummata Yahudaa baraartu ta'uu hin amanan. Duguuggaan akka holokoostii fi fakkaattuun isii uummata Yahudaarra akka hin geenyeef Israa'el barbaachiftuu ta'uun fudhatan. Dargaggoonni hedduun leenjii waraanaa fudhatuu diduunis diigaminsaaf nu saaxilaa jechuun Iilan Paappeen ibse. Mee eega hangana jenne kallattumaan sagantaa teenyetti haaseenu. Arrii guyyaa Muharram 16 bara 1446 akka lakkoofsa jiraatti. Julaay 22 bara 2024 akka lakkoofsa miilaadiyaatti. Akka lakkoofsa Itoophiyaatti adoolessa 15 bara 2016 hogguu ta'u guyyaan guyyaa isiniinaa sagantaan immoo suura qalbiiti. Qaama dadhabe boqochiisuuf. Qalbii yaadaan cinqamte abdachiisuuf. Dararama nama hubu salphisuuf. Onnee laaftee kakaasuuf. Sammuu mirqaansitee isin bohaarsuuf sagantaan suura qalbii kunoo dhiyaattee jirti. Hoggumallee huu torbaanitti al takkatan isiniif dhihaattu sagantaan suura qalbii amma jalqabdi. Sagantaa kana keessatti yaadota hubannoo cimsan jechoota mimmi'aawoon gurra isin buufna. Dhaamsa qabnuus keessa dabarfachaa isin gammachiisaa yaana. Suura qalbii. Suura qalbii. Sagantaa suura qalbii guyyaa har'aa dhaddacha jaalalaatiin eegalla. Itti aansuun gama qophii tafakkur tarkaanfanna. Xumura irratti tana quba qabduudhaan sagantaa teenya goolabna. Ammas duudumaan gama dhaddacha jaalalaatti ceena.
Daddacha jaalalaa. Daddacha jaalalaa. Daddacha jaalalaa. Daddacha jaalalaa. Daddacha jaalalaa. Daddacha jaalalaa. Warra dhugaan wal jaalatu. Warra karaa halaalaatiin walitti hidhamee bultii jaarrate. Warra jiruu gaarii jiraachuu jiruutu wal himata. Himataa fi himatamaan yookiin ammoo himattuu fi himatamtuun daddacha irratti dhihaatanii jiru. Abbaan murtii kennuuf qophaa'ee jira. Abbaa moohatu walitti ilaalla. Daddacha jaalalaa. Iyyannoo jaalalaa. Qilleensi jaalalaa bubbisee halaala. Qilleensi jaalalaa bubbisee ilaala. Dooseen jaalalaa banamee jira. Riqicha sunnaa iyyannoo duraa lakkoofsa galmee 697. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Akkam nagaa jirtu qopheessitoota qophii riqicha sunnaa. Maqaan koo Haatuqaa jedhama. Ani barataa yuunivarsiitiiti. Yuunivarsiitii makana keessatti intala takka jaaladhee bultii wajji ijaaruu fedha. Ani umrii kiyyatti intala wajji haasawee hin beeku. Yoo nagaa rabbii wal gaafachuu qofa taate malee. Sanbira dabree intala wajjiin haasawa dheeraa haasawee hin beeku. Akka karaa natti garsiiftaniif gama keessan dhufe. Mee haala kamiin intala tana qaadhimachuu danda'a? Jalqaba isiitti dhaqee dhimma bultii wajji haasawuu qaba moo osoo isii hin dubbisin maatii kiyyatti himee warra isiitti maanguddoo ergachuu qaba? Ajaa'ibuma. Intala tanaan hedduus wal hin beeyne. Isiinis haala kiyyarraa waan beeytu hin qabdu. Osoo sirriitti wal hin barii yoo dhaqee dhimma bultii itti haasawee na diddi jedhee sodaadhe. Gama birootiin osoo nikaaha hin godhatin yoo walitti dhihaanne waan shari'aan dhoorkutti seenna jechuu sodaadha. Kanaaf osoo isii hin dubbisin yoo usee maanguddoo ergadhe maan rakkoo qaba. Kan biroo ammoo an ammatti bultitti seenuu hin fedhu. Yoo isiidhaan waliigallee wal qaadhimanne hanga barnoota xumurrutti waggaa 2 hanga 3 waadaa keenya eeggannee akka turru barbaada. Gaafa barnoota xumurre nikaaha godhannee bultitti seenna. Mee akkaataa itti deemuu qabu karaa naaf akeekaa. Galatooma. Hayyee maal dhaamtaaf mee? Intala haala isii sombeenee qaadhimachuuf deema. Eeyyeen eega qaadhimatee booda barachuu barbaada natti fakkaata. Sanuu osoo isiin dubbisin maanguddoo argachuu fedha. Akkasuma yaadni isaa. Xiqqoo osoo ture bareedaadha. Ammatti umriin isaa bultii ijaaruuf waan ga'e natti hin fakkaatu. Hanga barumsa xumurutti osoo ibsee gaariidha. Yoo intala namni biroo jalaa fudhate hoo? Intalti dachiirra jirtu isii qofaa miti. Bultitti seenuun dura waa'ee bultii beekuun dirqama. Iyyataan kun ammoo nama dhimma bultii beekuu miti. Kanaafuu hanga barumsa xumurutti dhimma bultii kana yaaduu dhiisee barnoota isaa irratti osoo xiyyeeffatee gaariidha jedhaan gama kiyyaan. Mee dogongorri isaa guddoon tami? Yeroon keessa jiru zamana duriitii miti. Akkamitti osoo intalan dubbisne maatiitti maanguddoo ergata. Intalti yaada inni itti jiru kana qubaa hin qabdu bar. Dhugaa tarii isiin nama biroo wajji haasawaa jirti ta'a. Inni ammoo bakka isiin waan takka quba hin qabnetti karoora baasaa jira. Sanuu yoom akka fuudhuu fedhuu fi yeroo meeqa waadaan turuu akka fedhus karoorsee xumuree jira. Hundaafuu iyyannoo isaa gama abbaa murtii dabarsina. Ati iyyannoo itti aantutti cehi. Tole. Daddacha jaalalaa iyyannoo tokkoffaa galmee iyyannoo 700. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Duraan dursee baga nagaa qabaattan maasha Allah jabaadha. Waan baay'ee isinirraa barataa jirra. Rabbiin umrii isin haa dheereessu. Maqaan kiyya Haatuqaa jedhama. Iyyannoon tiyya gabaabduudha. Ani abbaa warraa kiyya hedduu jaaladha. Innis afaaniin si jaaladha naan jedha. Garuu yeroo naa kennee na wajji haasa'uun fedhu. Ani ammoo isa wajjin haasa'uu fedha. Rakkoon jabduun biroo tanan isarraa himachuu fedhu abbaan warraa kiyya kun ibaadaan jabeessu. Yeroo garii osuma ollaa masjidaa jiru manatti salaata. Quraanas hin qara'u. Halkanii guyyaa dhimmuma duniyaa yaada. Akkamitti mallaqa guddaa argachuu akka danda'u yaaduu malee dhimma akiraa hedduus itti yaadda'u. Ani immoo duniyaa caalaa akiraaf yaaddawa. Addaan fageenya yaadaa kun qalbii teenyas addaan fageessaa jira. Inumaa jaalalli isaaf qabu gara jibbaatti jijjiiramaa jira. Mee maal naaf dhaamtan? Isaafuu maal dhaamtan? Obsaan isin eeggadha. Galatoomaa. Hayyee iyyattuu sanaan maal jetta Maamud Awwal? Laafinni imaanaa wayi kufrii taheere? Laafinni imaanaa kufrii miti. Wanti isin irraa himattu kun sababa wal jibbeensaa waan ta'u natti hin fakkaatu. Tarii rakkoon biroo jiraachuu danda'a. Imaanni namaa yeroo garii ni jabaata, yeroo garii ammoo ni laafa. Haala nuti keessa jirru wajjin jijjiirama. Kanaafuu wal gorfachuu fi walii obsuun barbaachisaadha. Walii obsan malee waanuma hundaaf diigama yaaduun kasaaraaf nama saaxila. Isiin jaarsa isii ni jaalatti, innis si jaaladha jedhaan. Haala kana keessatti jaalalli isaaf qabdu jibbatti jijjiiramuun xiqqoo nama dhiba. Tanas gammuma abbaa murtii osoo dabarsinee gaarii natti fakkaata. Eessantu gaariidha. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo, iyyannoon har'aaf kurfeeffanne hanganuma. Hayyama Rabbii guddaatiin murtiin dhaddacha kanaa guyyaa kamiisaa isiniif dhihaatti. Dhaddachi har'aa goolabamee jira. raadiyoo Nuural Hudaa sagantaa soora qalbii dhaggeeffachuutti jirtanii namoonni hedduun karaa kamiin isin qunnamna jettanii nu gaafachuutti jirtan. Hedduun keessan komentii YouTube irratti lakkoofsa WhatsAppii keessan nuuf katabaa jechuutti jirtan. Namni nu hordofu haalaan hedduu waan ta'eef nama hunda karaa WhatsAppiitiin keessummeessuun haalaan ulfaata.
Kanaafuu tooftaa ittiin nu qunnamuu dandeessan tokko isiniif qopheessinee jirra. Torbaanitti guyyaa arba'aa akka sa'a Itiyoophiyaatti galgala sa'aa 3 hanga 4tti isin keessummeessuuf qopho'inee jirra. Inshaa Allah roobii hunda sa'aa tanatti dalagaa biroo dhiifnee isin keessummeessina. Yaada qabdan hunda ifaa fi bilisaan nuuf ibsaa. Gaaffii fatwaa ammatti keessummeessaan jirru. Gaaffii amma dura gaafatame yoo gaafattan ammoo teeknishaanonni kuusaa gaaffileen keessa jirurraa barbaadanii liinkii deebisaan irra jiru isiniif ergan. Gaaffii haaraa ammatti hin keessummeessinu. Iyyannoo dhaddacha jaalalaatii fi riqicha sunnaatis yeroo keessummeessinu beeksisa maxxansina. Saniif akka obsaan nu eeydan kabajaan isin gaafanna. Kan dhaggeeffachuutti jirtan raadiyoo Nuural Hudaa sagantaa Soora Qalbiiti. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكم جرتن كبجمتو تردفتم قبي تفكر الحمد لله أردس قبي تفكر تنقل باسم بوارسم اسم برسيستن والاتدجان جرم قبي أرداكي ستم غارافي الليا كيسوسون إمالين قام مكينيا كيسم تنجتكم ولين تفكرم أغم كينيتم قام كينيا بيخلاتم أكم هندي كينيا بيكنم أمان تنم ليغني قام كينيا كيسم إيا أتجرم ليغم يا أجر ملهم غرم يا أكجره بيكنا لاتم ونين تينيا لهتا جرتم سنبكينيس أرغنارم قلين تينيس بالفقل كل ساجرتم غراج كينيس صورة داكو تجرم ولما قلتم قامن ربنو أمهندم دلغت تجرم غرو أغم كينيتم قبق بلاتم ربين كينيم قامولي هدوم نو أمم قاموليم نتلاقوفني فتون دانتين هدو تجرم سرنوتم أجايبا كمودان كمن هدوتم قام كينيا كيسات argamam san keessam inni tokkom gland yookiin xannacha jedhamam xannachim waan xiqqaa miti yookiin ammoo waan tokko qofaa miti xannachim qaama keenya guutuu keessatti argamam xannachoonni qaama keenya keessatti argaman hundi dalagaa mataa isaanii qabu xannachoonni qaama keenya keessatti argaman bakka gurguddaa lamatti qoodamu inni tokkom xannacha endocrine yookiin xannacha keessooti xannachi kun hormoonota garagaraa maddisiisuun dhiiga keenyatti makam gochaawwan nuti guyyuu dalagnuuf ammoo hormoononni kunniin faayidaa hedduu qabu hormoononni kunniin guddina qaama keenya sirna daakiinsa soorata miiraa fi sirna olormaata haala gaariin dalagsiisu xannachi lammataa ammoo xannacha exocrine yookiin xannacha alaa jedhamuun beekama inni kun hormoonii osoo hin taane substances yookiin wantoota garagaraa maddisiisa wantoonni maddisiifaman kunniin ammoo gara qaama keessaa osoo hin taane alatti bahu fakkeenyaaf imimmaan dafqaa fi hancufni xannacha kana keessatti ramadama arraaf xannacha endocrine yookiin xannacha keessoo jedhaman keessa isa tokko irratti xiyyeeffanna xannacha kana jalatti kanneen akka adrenal pituitary fi kanneen birootis ni jiru qophii kiyyaarraatiif isa adrenal jedhamu filadhe qabxiiwwan ajaa'ibaa xannacha kanaan wal qabatee ilaalla xannachi kun faayidaa guddaa nuuf qaba sirna sukkaaraa to'achuu faattii fi pirootiina daakuu marsaa dhiigaa qajeelchuu fi cinqaa fi rakkoo furmaata kennuun dalagaa xannacha kanaati har'aaf dhimma cinqaa fi rakkoon wal qabate ilaalla. yeroo tokko tokko waan nama cinqutum nu mudata yeroo wanti nu cinqum nu mudatu kanam dhahannaan onnee keenyam ni dabalam qaamni keenyas hollachuu jalqabam akka ilma namaatti wayita rakkoo akkanaa tana keessa seennu waan nu cinqaa jiru san jalaa dheessum yookiin ammoo waan nu cinqaa jiru san dura dhaabbanni ofirraa deebisuuf carraaqna miirri akkanaa kun akka nutti dhagahamu kan nu godhu ammoo hormoonii xannacha adrenaal jedhamu kana keessaa madduura gabaabumatti xannachi kun hormoonii sodaan yookiin ammoo jagnummaan akka nutti dhagahamu taasisuura xannachi kun kaleewwan keenya lamaan gubbatti argama akkuma isinii himi wanti nama cinqaa wayita nu mudatu xannachi kun hormoonii maddisiisa hormooniin kunis qajeela dhiiga keenyatti akka makamu taasifama yeroo kanattis oksijiinii fi gulukoosiin hedduminaan gara sammuu fi irree keenyaa geeffama dhiigaa fi gulukoosiin gara qaama biraa deemu akka dhaabbatu yookiin ammoo xiqqaatu gorama fakkeenyaaf sirni daakiinsa soorata ni dhaabbata
dubbata sababni isaa yeroo cinqaasanitti sooratarraa dhimma hin qabnu dhimmi keenya rakkoon mudate san ofirraa deebisuu waan ta'eef sammuun keenyas isuma qofarratti xiyyeeffata yeroo kanatti ujummoon dhiigaa kontoofate kan qilleensaa bal'ata dhiigaa fi qilleensis rakkoon maletti gara barbaadamu geeffamu wayita kanatti wanti nutti dhagahamu cinqaa nutti jiru san qofa ofirraa deebisuudha. yeroo hedduu dalagaan xannacha kana to'annaa keenya malee raawwatama fakkeenyaaf osoo nuti niyyaa hin qabne osoo tasa sareen tokko nutti utaale sakandii keessatti dallaa gubbaan utaalle mana namaa seenna yookiin saffisaa ajaa'ibaatiin qananiisaa caala fiigne jalaa baana yeroo muddamsuun akka tasaa nutti dhuftu qaamni keenya waan duraan dalaguu hin dandeenye dalaga humni hundi gamattisa balaa kanaa as deebi'a fakkeenyaaf sareen tokko osoo nuti niyyaa hin qabne osoo nutti as fiige xannachi kun battaluma sanitti hormoonii maddisiise qaama keenya keessa facaasa nutis yeroo sanitti waan lamatu nutti dhagahama inni tokko gootummaa yeroo biroo hin qabne arganne saree saniin waldhaansoo qabudha kan lammataa immoo baqannee bahuudha dallaa sibiilaan ijaarame kan gubbaan isaa qaruuraa nama mummuruun guutames osoo ta'ellee irraan utaaluu dandeenya dalagaa kana hunda kan nuuf dalagu hormoonii xannacha adreenaal irraa maddee dhiiga keenyatti makameera yeroo kanatti qaruuraan nu mummuru yookiin utaallee miilli nu miliquu danda'a ta'ullee miilli keenya qajeelee nuuf dhaabbata taanaan dhukkubbiin takkallee nutti hin dhagahamu eega kufneen boodas kaanee fiinna xiyyeeffannaan keenya rakkoo nu mudate san waan ta'eef dhiigni nurra yaa'us homaa nutti hin fakkaatu yeroo sanitti rakkoo hormooniin madduun duratti nu mudate irratti malee rakkoo eega hormooniin kun maddee booda nu mudate yaadannu eega rakkoon sun dabarte yeroo muraasa turreen booda dhukkubbiin nutti dhagahamuu jalqaba wayita xannachi kun qaama keenya keessa faca'utti dandeettiin keenya kan waa arguutis haalaan dabala qaamni keenya xiyyeeffannaan isaa rakkoo mudate san jalaa miliquu waan ta'eef ammas ijji teenya waan san qofa irratti fuulleeffatti qaama ija keenya keessa inni iris jedhamu yookiin gurraacha agartuu marsee argamu ni kontoonfata yeroo kanatti agartuun yookiin qaroon teenya ni bal'atti haala kanaan ijji keenya rakkoo san qofa irratti waan xiyyeeffatuuf dandeettiin waa arguu keenyas ni dabala. walumaa galatti qaamni ajaa'ibaa kun waan akka tasaa uumame akka tasaa waa dalaguu miti karoora rabbiin duruma isaaf qopheesse dalaga jiraachuun xannacha kana jireenya keenyaaf faayidaa hedduu qaba inni dura rakkoo guyyuu nu mudatuu malu akka jalaa baanu nu taasisa dalagaa teenya irratti xiyyeeffannee akka milkoofnuufis waan jiru cufa nuuf laaffisa qilleensi hedduun akka gara qaama keenyaa seenu taasisa sammuun keenya saffisaan yaaduu jalqaba fakkeenyaaf makiinaan tokko osoo miila fira keenyaarra bahee dhaabbate hormooniin kun saffisaan madda qaamni keenya yeroo akkanaatti jagnummaa umrii ofii argeen beeni argata yeroo rakkoon akkanaa tasa nama mudatu nama birmatu yaammachuufis olii gadi fiiguun hin jiru qaamni keenya jagnummaa ajaa'ibaa waan argatuuf ofumaatti utaalee makiinaarraa harkisutti seena gariin namaa harkaan dalagaa afaaniin iyyachuu danda'a haala kanaan namni hedduun meeshaa akkaan ulfaatu kan namni 5 ol fuudhuu hin dandeenye kophaasa miila namaarraa kaasuu danda'eera dubartiin biyya Kanaadaa bakka Kuubeek jedhamu jiraattu takka bineensa biir jedhamu kan daa'ima isii nyaachuuf yaalii godhe waliin waldhaansoo qabde mo'atteerti bineensa kana waldhaansoo qabu miti ijaan arguun nama sodaachisa garuu hormooniin kun maddinaan isaa miti bineensi isa caalu dhufnaanis waldhaansoo qabu malla qaama ajaa'ibaa dandeettii akkanaa akka qabaannu nu taasise kan nu uume rabbii keenya galatoonfanna alhamdulillah rabbil aalamiin egaan kabajamtoota hordoftoota qophii tafakkur qophiin ardaaf qopheeffadhe kanuma qophiilee afaan wajjin turtii gaarii qabaadha wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.
hubachiisuuf, qalbii yaadaan cinqamte abdachiisuuf, dararama nama hubu salphisuuf, onnee laaftee kakaasuuf, sammuu mirqaansitee isin bohaarsuuf sagantaan soora qalbii kunoo dhiyaattee jirti. Soora qalbii. soora qalbii. Akka dhaabbanni World Economic Forum tilmaamutti bara 2025tti hojiiwwan miliyoona 85 ta'an Artificial Intelligence'n dhaalamuufi. Dhaabbanni biroo kan Price Water Cooper jedhamu ammoo bara 2030tti hojii ilmi namaa hojjechuu danda'u keessaa 37 Artificial Intelligence'n fudhatamuuf deemaa jedhe. Sababa AI'tiif ilmi namaa dalagaa dhaabuuf deema. Diimaa fi gurraacha, adii fi magaala, Afrikaa fi Eeshiyaa, Awurooppaa fi Ameerikaa osoo hin jenne. Ilmi namaa hundi sababaa AI'tiif miidhamuunsaa waan hafan qabne akka ta'e tilmaamama. Quba qabduu teenya arraatiin dhimma kanarraa haasoyna. Tana quba qabdu, tana quba qabdu, tana quba qabdu. Tana quba qabdu, tana quba qabdu, tana quba qabdu, tana quba qabdu. Dhimma Artificial Intelligence yookiin AI amma dura hanga tokko isiniif dhiyeessinee turre. Gabaabinaan AI jechuun kompiitara ilma namaatiin leenjifame jechuudha. Kompiitaraaf leenjii addaa kennanii dalagaa ilmi namaa hojjetu hunda akka hojjechuu danda'u godhan. AI gama tokkoon faayidaa ni qaba. Waan silaa ilmi namaa yeroo dheertuu wajji dadhabaa oolu inni daqiiqaawwan muraasa keessatti xumura. Ilmi namaa ni dadhaba. Kanaaf ammoo boqonnaa isa barbaachisa. AI garuu boqonnaarraa haajaan qabu. Halkanii fi guyyaa walitti dhaabee oomishuu danda'a. Kanaaf dhaabbileen hedduun ilma namaa caalaa AI irratti xiyyeeffachuu jalqaban. Sababa kanaaf ilmi namaa bakka hedduutti hojii dhabee rakkachuu jalqabe. Dhaabbanni McKinsey Global Institute jedhamu akka himetti bara 2030tti ilma namaa dachee tanarra jiru keessaa 14% ogummaa isaanii jijjiiruu qaban. Sababaan ammoo AI hojii nama hedduu dhaaluutti jiraachuu isaati. Kun ammoo ilma namaa hedduu dalagaa dhabsiisa. Kanaafuu osoo yeroon hin dhufin namoonni hedduu ogummaa isaanii jijjiiranii bu'aa bahii jireenyaa mo'achuuf of qopheessuu qaban jedhe. Ilma namaa keessaa eenyutu heddumminaan miidhamuuf deema? Dhiira moo dhalaadha? Gurraacha moo adii? Nama barate moo nama hin baratin? Hawaasarraa eenyutu haalaan miidhamuuf deema waan jedhu irratti dhaabbanni Pew Research jedhamu ibsa bal'aa baase. Akka qorannoo Pew Research kanaatti dhiirri 27, dhalaan 21, faranjiin adiin 20, gurraachi 15, warri Eeshiyaa 24 hojii dhabuuf akka deeman dubbata. Gabaabinaan dhiiraa fi dhalaa yoo laalle dhiira caalaa dubartoota hedduutu hojii dhabuuf deema. Gurraachaa fi adiirraa ammoo gurraacha caalaa faranjiitu irra hojii dhabuuf deema. Hunda caalaa warri dalagaa dhabu ammoo warra Eeshiyaati. Warri Eeshiyaa lakkoofsa namaatiin akkuma ardii biroo caalan gaafa hojii dhabaniis isaantu akkaan hojiin ala ta'uufi. Hojiin Artificial Intelligence nu dhaaluuf deemu hootame. Hojii tamnurraa fudhatuuf deema waan jedhu irrattis qorannoo guddaatu gaggeeffame. Sanirraa kan duraa Customer Service ta'a. Customer Service jechuun warra dhaabbata adda addaa keessatti telefoonaan nama keessummeessu jechuudha. Dhaabbileen hundi lakkoofsa bilbilaa kan maamiltoota ittiin keessummeessan qaban. Saniif ammoo nama itti mindeessanii hojjechiisan. Yeroo muraasa booda dalagaan tun AI'n dhaalamuuf deemti. Dalagaan biroo kan kompiitarii fudhachuuf deemu ammoo receptionistiidha. Reception jechuun warra hoteelaa fi hospitaalota akkasuma dhaabbilee adda addaa keessatti fuuldura taa'ee nama simatu jechuudha. Dalagaan kunis yeroo xiqqoo booda roobootii AI jedhamu kanaan fudhatamuuf deema. Akkaawuntingiinis hojii maashinni kun nurraa fudhachuuf deemurraayi. Amma booda ilmi namaa taa'ee baasii fi galii herragaa godhuun hafuuf deema. Galii fi baasiin dhaabbilee guyyaan kompiitara irratti galmeeffama. Galmeessuu qofa osoo hin taane akkaawuntiin baankiitis soofteera hojii kana hojjetu wal qabsiifama. AI'n hojii tanarratti ramadame. Maallaqa akkaawuntii san seenuu fi bahu hunda ifumaaf galmeeffata. Dimshaasha baasii torbaanii, tan ji'aa fi waggaa, taaksii mootummaa, akkasuma galii waliigalaa, maallaqa akkaawuntii keessatti hafee fi waan maallaqaan wal qabatu hunda ifumaaf hojjetuuf jiraata. Dalagaa warroonni lixaa akkaan irratti xiyyeeffatan keessaa ijoo kan ta'e riisarchiinis AI'n fudhatamuuf deema. Warroonni lixaa riisarchiif mallaqa guddaa dhangalaasan. Hojjettoota hedduu mindeessanii wantoota adda addaa irratti qorannoo gaggeessan. Kun ammoo yeroo dheeraa fi mallaqa guddaa gaafata. AI hojii kanarratti yoo ramadame odeeffannoo gahaa intarneetarraa argata. Odeeffannoo dabalataa muraasa itti kenname irratti hundaa'ee qorannoo ilmi namaa waggoota dheeraaf irra turu daqiiqaa muraasa keessatti xumuruu danda'a. Kanaafuu namoonni ogummaa kanarratti leenji'anis hojii birootiif of qopheessuu qaban jechuudha. Hojiiwwan Artificial Intelligence'n dhaalamuuf deeman haalaan hedduu.
ammas hojii maashinni kun hojjechuu hin dandeenyetu jira. Waan hafte torbaan itti deebina inshaallah. Tana quba qabdu. Takka lama jennee qophiilee irraaf kurfeeffanne hunda isiniif dhiheessinee xumura sagantaa teenyaarra jirra. Qopheessaa barruulee Abuu Ibtisaam, Abdunnaasir Tufaa, Muhammad Awwal Abdallaa, Anfarhee Adam akkasuma Usmaan Abdullatiif hojjetahuun isin wajjin turre. Waan hanga xumuraatti obsaan hordoftaniif fayyadaa. Hanga sagantaa itti aantu walitti deebinutti nagaa Rabbii keessanuuf jiraadhaa. Jiruu qananii keessa qubadhaa, milkii duniyaa akiraa argadhaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. نور الهدى صورة قلبي مسلمة